Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota haadha kootuuf akkam jirtu fayyaa keessanii annagaa kudha galata rabbii baga jiraattanii akkasumas laayikii sabiskiraabii warri gochaa jirtan galatoomaa ulfaadha. Galanni keessan bilisummaa isiniif haa ta'u, bilisummaa wanti caaleen jiru rabbiin fayyaa guutuu isiniif haa kennu hunda keessanii waa'ee adda waan karoorfattan rabbiin cufasaa hunda isaa isiniif haa guutuu isiniin jechuun barbaada. Sumayyaan yeroo baay'ee goota, Sumayyaan leencaa, Sumayyaan beektuudha, Sumayyaan dubartii cimtuudha jenne yerootti nuti isinitti haasofnu qoosaa waan qal'in wayii isinitti fakkaata jechuudha. Waan ija keenyaan argaa jirruu fi waan ija keenyaan ilaalaa jirru dubartii cimtuu ta'uusee adda baafannee sirriitti beennaa fi irraa dubbannaa jechuudha. Har'a viidiyoo gadhiistee turte amma warroonni argitaniitu warroonni argine immoo deemaatii dhaqaa viidiyoo ishee ilaala waan isheen jette ani waanuma isheen jette dubbadha waan ta'eef jechuudha. Amma naa galee amma daqiiqaa 16 ilaalee dhufe isaa walitti ilaalle amma daqiiqaa 16 ilaalee dhufe viidiyoo ishee isaa achitti waan isheen jette beeku nan ariifadhee hojiillee qaba kanatti jechuudha. Xumurre booda itti deebi'ee xumura viidiyoo ishee nan xumura otoo ilaaleen xumuru waan aasaan seenatti toluu fi hedduu tokko ilaalee xumura jechuudha viidiyoo ishee. Egaan akka jette Ayyuudhaan Sayidoodhaan Ayyuun ergii mana barbaadde ergii mana koo barbaadde naannessii fi ani fayyaa qaba, ani nagaa qaba, ani hojjetadhe yoo rabbiin kiyya umurii naa dheeresse yoo rabbiin kiyya na jiraachise ani ijoolleedha. Ijoolleen mana madaamii isin jirti, qimamoonni madaamii isin jiru yoo laayikiidhaa fi sabiskiraayibii na godhanii na guddisanii ani hojjetadhee laffa'ee itti dadhabeeyyuu ijoollee kootii fi waan ta'u anaafis waan ta'u ani godhachaan jira. Manicha sana amma bitachaa jiru sana kaffaltiisaas ofirraa xumuree yeroo dhiyootti ittiin gala anuusatti nan gala. Mana hin barbaadu, mana sadaamaa jiru sana mana hunda isaayyuu isa jiru Sumayyaan achiisaasis qabdi jettee sasenoo dhiyeessitu sana maqaa isheetti deebisii fi sammuu nagaa jiraadhu. Sayidoo abbaa ilmaan kiyyaatti na gaddisiisa. Sammuunsaa joonjee sammuunsaa dhiphachuurraa maqaa isheetti deebisee fi mana kana haa jiraattu. Ishee dhumtiyyuu ijoollee taate osoo daa'imummaadhaan jirtu akkatti mana na gaafatte isheedhaaf iyyuu qaanyiidha. Isheedhaaf iyyuu safuudha. Ani dhimma isaa hin qabu. Tun dhimma isaa qabaadhe kanaan duranii itti gala ani tuffadheeyyuu mana safooqii sana bitadhe DMCD moo maayettee joo isheen ganaan galtu dhiisaa afaan Oromoo na buusa natti kofaltuu nakatti naan galtu yaa Sumayyaatti yana rakkadhe wallaahi DMCD jettee manicha sana mana fooqiin jedha maaltu na galchee yookaan gamoon jedha gamoo dirribii wal yayyaabaa sana ila sinii galee jira maali nan du'aa wallaahi maayettee mee barreessaa koomintii jedhetti naa barreessaa mee dhugaa rabbii Oromiffaan qoyi diraamaa wanni ifaa keessatti innas tawaawwaqu diraamaa eenyu ijoolletti amma gadhiifamte diraamaa kiraafa namni diraamaa kiraafa daawwatu jira. Kiraa hiruutii natsaannatii natsi diraamaa akkasii yoo hin daawwatu ta'e isa keessatti as taawwaqu beektanii mana kana mana Sumayyaan amma bitatte kana isaan irraa qo'i isaan maal jedhu kan isaan irraa illee nan hordofa. Sumayyaan maqaa dhoofti malee maqaa isaan barreessine kaayee kanaaf naa galu beektanii yoo maqaa barreessan malee naan galu dullattiin eessaa waa beekti silaas dulloome ijjinan argu gurrinan dhaga'u warra kadhash dulloome bar dhugarbe dulloome bar kanaaf dullatti waan dhageessu koomentii jalatti na barreessa ani haadha keessani bar niraanfattanii maa ijoollee waati gabaabbatte yoo haati dulloomte bar nama tuffatti yoo na caaltan jechuudha. Hojjaan keessan na booddee dhuftanii yoo guddattanii na caaltaniitu matara namo'uu barbaada hartuu jooga qohaa isin falaxaadha yoo dudda keessa isin dha'e malee namootu isin qaanyiin beektanii namootu maa abbaa malee guddise ijoollee kana akka hin taane waan hin barsiiftu ofisheeti baratti malee barreessaa tokkokkii jalatti DMCD san mana Sumayyaan bitatte sana barreessaa Ingiliffaan maan baratin nan du'aanii maa akkin jedhe akka jette gaa Sumayyaan ani hin barbaadu manicha hin barbaadu. Sayidoo mana sasiin kenna kottuu fudhadhu naan jette kaartaa pilaanii kottuu fudhadhu maqaa keettiin sii deebisa ani bor waan ta'uun beeku. Ayyuunis na karakkaraa jirti wanta wajjiniin waggaa 10 guutuu laffaa'anne wanta itti dadhabne kana ani Ayyuudha dabarseen kennu kottuu wanta sirratu jira wajjin sirreessina naan jette ani hin barbaadu. Fuudhiiti Ayyuudha kenniifi ishee dhumtiyyuu keessuma haa jiraattu ishee dhumtiyyuu itti haa galtu malee ani
manichatti singal waan ta'eef ansilahu kan kana caalu isuu taraa namatti isa taraa goree ilaaleen dhiisee jira waan ta'eef kan kana caalu bitachaan jira waan ta'eef kanaafuu ani waan ishee karakkaruuf hin qabu waan isheetti kana gaddeebi'ee muggutuuf hin qabu isheedhuma kenniif jettee deebistee fi jirti jechuudha. Kaleessa Saayidoo waamee ture viidiyoo isaa argitaniitu miti waamee ture kottuu fudhadhu kottu maqaa keetti kaartaa pilaanii wanta sirriitu jira jennaan hin barbaadu jettee deebistee fi jirti jechuudha. Osuma ta'eeyyuu ayyuuni safara kiyyatti galuun qabdu jette. Safara kiyya na biratti yoo dhiyaachuu hin qabdu. Maaliif Kuno akkuma argitan seen nama reebdi nama dhoofti ayyuu wajjin namni hin jiraatu. Saayidoo yoo gubdee jirti. Abbaa ilmaan kiyyaayyuu abda keessa keessee qabsiiftee jirti. Kanaaf hin arrabsan mineeti. Anaaf jettee ijoollee keetiif jettee akkasiin ta'ini ani ijoollee keetiif yoo ta'e karoora mataa isaanii hin qabu. Anis karoora mataa kiyyaa nan qaba. Kanaafuu jennaani ani hin barbaadu qabeenya wajjin horanne ani hin barbaadu. Anis humnan qabaa fayyaan qabaa osoon fayyaa qabu waan nama gaddeebi'ee hin barbaadu. Sichitti hojjetadheeyyuu bakka guddaa gahuu nan danda'a kanarrayyuu jiraachuu nan danda'a. Rabbiin bichaan umurii dheertuu naaf haa kennu malee qabeenya kiyaan hin barbaadu jette. Dhaamsa dhaamteefii jirti jechuudha. Silaa keessaa walitti naasaamne silkii waliin qabanii YouTube marraan innillee daawwata amma beektaati gaafa YouTube viidiyoon gadhiifamu Saayidoo dura namni ilaalu online irra taa'ee ishee eegaa oolee bula mallaan jedhitti tolenaan jedhitti natti araaramitti laata dhufitti jedheetu ishee eegaa jechuudha. Isheen illee mallaan jedha wayyeetteetu isee dakka yortii isini yortii amma ijoolleen baay'ee nama nammeerume hin jira baay'inaan na jala hin jirtanii beektaa amma yortii wal janajjantanii firendii keessan wajjin miisejii isaa eegaa bultanii isin miisejii walii eegaa bultu akkasii isaan immoo viidiyoo walii eeguu jechuudha. Sumayyaan akkuma isin miisejii firendii keessanii eeddanii inni immoo viidiyoo walii eeganii deebii irratti walii kennuu jechuudha. Hundaafiyyuu sanas ta'e kanas ta'e nu nagummaa isaanii barbaanna. Rabbummaan walitti deebisuu nuti warri dulloomne kuni warri umuriidhaan isaan caallu kuni du'aa gochuufi abbaako du'aa goonee fi akkasaan walitti deebi'an akkasaan walitti araaraman ijoolleen kun akkam battanamne inni sunis mana isaa keessa jiraatu isheen sunis mana ishee keessa jiraatu isheen sunis achi jiraatu inni kunis achi jiraatu ijoollee miti abbaakoo jettee walii wajjin nyaatanii dhuganii abbummaa isaa beeksisee ijoollee illee akka abbaa ta'e bartee wajjin guddatanii kana barbaannaa jechuudha nuti malee Sumayyaa ayyuutti dhiyeessuuni noo waynee kiraafa diraamaa kiraafa gadhiifame yalla baay deemaan jira dhugaa rabbi waynee diraamaa kiraafa gadhiifame saatiin 9 ta'ee joo kutee gaajoo jedhaa tun diraamicha ilaalina hojiitti kan waan ta'eef nan deema dhugaa rabbi nan deeka wayyoo